Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Isaat Afaan Oromoo kun Isaat Afaan Oromoorraan kan isinii darbu qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun torban kana keessatti oduudhaa fi odeeffannoo biyya keenyaa fi naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan gaggabaabsinee kan isinii dhiyeessinudha. Qophii kanarratti kan hirmaatu yookaan qopheessinee kan isinii dhiyeessinu ani Bafqaaduu Morodaatii fi Waayillikoo Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan egaa torbanitti guyyaa 3 sagantaa dhiyaatu kana keessatti oduuwwan kanaan dura isinis dhageessani gurra isin bu'e kan immoo isin hin dhageenye irratti hundaa'uudhaan gaggabaabsinee itti xiinxaluu yaalla. Sagantaan keenya torbanitti guyyaa 3 wixataa roobiidhaa fi jimaataa kan dhiyaatu wixata darbee dhimma teeknikaatiin wal qabatee sagantaa keenya dhiyeessuu hin dandeenye dhiifama gaafanna. Amma akkuma kanaan dura gochaa jirrutti jalqaba biyya keessatti maaltu deemaa jira? Keessumaa immoo saba keenya keessatti maaltu deemaa jira waan jedhu irratti hundaa'a yeroo kamiyyuu oduun keenya. Kan ammoo kan bal'inaan nu ilaalu Magarsaadha. Gara Magarsaatti isin deebisa. Biyya keessatti maaltu deemaa jira? Maalni wanni aaraan wanti immoo aaraa hin taane irratti xiyyeeffatametti dubbatamaa jiru maa inni waan jedhu isinitti hima. Magarsaa mee waan harkaa qabdu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyatti dubbadhu qaba. Tolee galatoomii Bafqaaduu galatoomii dhuguma akka ati jetteetti silaa odeeffannoo haala biyyaatii fi akkasuma ammallee hawaasa keenya keessatti waan ammaan tana ijoo dubbii taatee namirratti wal mari'atu irratti fuuladeeffannaa. Wanni ammaan tana silaa yeroo jijjiiramaatii waa hedduutu lafarratti hojjetamaa jira. Karaa mootummaatiinis waa hedduutu jijjiiramee hedduutu goggodamaa jira. Garuu irra guddaa ammaan tana wanni odeeffannoo ta'ee jiru haala nageenya biyyaarratti haala nageenya biyyaarratti hedduu yaaddeessaa ta'ee hawaasni akka hawaasaatti keessattuu hawaasni Oromoodhaa. Akka hawaasaattis akkasuma ammallee akka barattoonnis ogeeyyiin adda addaattis irratti mari'achaa jirani. Keessattuu guyyaa har'aan tana haala ammaan tana naannawa daangaa Benishaangul Gumuzii wajjin wal qabatee Oromoonni naannawa Benishaangul Gumuz keessa jiranii hedduun qe'ee jireenya isaanii irraa buqqa'anii godaananii naannawa godinaalee Wallaggaa keessa qubatanii jirani. Godina lixaatii fi bahaa Wallaggaa keessatti rakkoo guddootu jira. Akkuma beeknutti daangaan Benishaangul Gumuzii fi Oromiyaa wal daangeessu bal'aa dheeraadha. Kiiloomeetirii hedduu dheeraadha. Rakkoon guyyuma guyyaan dabalamaa deemaa jirti. Gara biraatiin bulchitoonni Oromiyaatii fi warri Benishaangul Gumuz yeroo hedduu yeroo garaagaraa marii godhuudhaaf duban deebinee marii godhaati jirani. Rakkoon tun ammallee hin dhaabbanne dheengadda dhiyoo tana godina Wallagga bahaatti hidhattoonni Benishaangul keessaa dhufan uffata fuula isaanii dhohisanii uffata gurraacha uffatanii dhohisanii bobba'anii daangaa ceehuudhaan poolisoota Oromiyaa kan hojiidhaaf bobba'e irratti dhukaasa bananii poolisoota 2 ajjeesanii akkasuma ammallee qotee bulaa tokko kan naannoo san jiru madeessanii qabeenyaa fi manneen hedduu kan manneen 80 olitti herregamuu fi qabeenya hedduu balleessuudhaatu himamaa jira. Haala kanaan rakkoon ammaasiin warra duraan baqatee Wallagga bahaatiif dhiyaa keessa jiru. Caala ammaasiin baay'ee biraa nama 30 olitti lakkaa'amu baqatanii ammaasiin naannoo magaalaa Naqamteetti uummanni buqqa'eetti as jira. Haala kanaan wal qabatee hiriirri guddaan magaalaa Naqamteetti gaggeeffamee dhiyeenya kana gaggeeffamee akkasuma ammallee bakka garaagaraatti Ambootti illee gaggeeffamee ture. Hiriira Naqamte gaggeeffame sana irratti poolisiin federaalaa dhukaasa banuudhaan namoota xiyyitii itti bantee xiyyitiidhaan namoota ajjeefamilleetu jira. Akkasuma ammallee namni toora 5 madaaweetti jira. Mana yaalaatti mana hospitaalaatti wallaanamaa jirani. Haala kanaan barattoonni ammaasiin garaagaraatti yuunivarsiitii baratan keessattuu guyyaa har'aan tanaa yuunivarsiitii Ambootii fi yuunivarsiitii Wallaggaa yuunivarsiitii Jimmaatti hiriira bahuudhaan haala kana mootummaan Oromiyaadhaa tarkaanfii cimaa fudhattee akka qooda keessaa fudhattuu fi bulchitoonni lamaanis rakkina kan akka hiikan akkasuma ammallee buqqaatonni qe'ee isaanii irraa buqqa'an qabeenya isaaniitti akka deebi'anii fi akka qubatan jechuudhaan yuunivarsiitii keessatti hiriira bahanii nagaan pirezidaantii yuunivarsiitiidhaatti wajjin wal maratanii pirezidaantii yuunivarsiitiitis qaama dubbii ilaaltutti dubbii dabarsite jechuudhaan nagaan adda galanitti jiran. Walumaa galatti egaa akkuma ammaan dura gaafa
abdii illee naannoo bulchiinsa Somaalee jirutti rakkoon naannoo daangaa Oromiyaa Baha Harargeetii fi akkasuma ammallee Lixa Harargee Baalee fi Gujii keessatti rakkoon Booranajii rakkoon turte uummanni buqqa'aa ture sanitti uummanni hedduun buqqa'ee jira. Gargaarsaas karaa adda addaatiin gargaarsa namni wal bubuusaati jira. Barraan tana wanti takka nama gammachiisu magaalaa Finfinneetti uummanni walitti qabamee gargaarsa guddaa buqqaatota naannoo godinaa Wallagga Lixaatii fi Baharraa buqqaanichi seenaniif gargaarsa guddaa gumaachanii jiranii lammiileen lammiif dirmachuu qaba jechuudhaan gargaarsi bobbahaa jira ammallee bobbaa guddoodhaatu godhamaa jira jechuudha uummata san qubachiisuudhaaf. Kara mootummaatiin mootummaan ammoo uummata deebisee qubachiisuudhaaf tattaafachaa jira jechuun numa himama rakkoon hin dhumne. Kara biraatiin hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Admaasuu Daamxeedha akka reediyoonaa televezyiinaa OBN'if ibsa kennan irratti rakkoon naannawa Wallagga Lixaa keessattuu godinaa Lixa Oromiyaa lachuu keessatti mul'achaa jiru tun yaadda isaa ta'uudhaa fi rakkoon tun hiikaa qabaattus miidiyaadhaaf ibsa kennanii jiranii haalli kun akka sirraa'uu qabu irratti ibsa bal'aa kennanii jiranii rakkoolee takka takka ammaasiin kan naannoo san keessatti namni hidhatee maqaa adda bilisummaa Oromoo sossoo'us rakkina san keessaa tokko akka ta'etti himeeti miidiyaadhaaf ibseeti ture. Walumaa galatti egaa yaaddoon uummannis qabu yeroo ammaa kana keessatti mootummaan Oromiyaa daddaffiidhaan hatattamaan lammiilee buqqaa'ee tana gargaaruu fi lammiilee buqqaa'ee tana deebisanii qubachiisuu fi nagayni waaraan akka godhamu keessattuu yeroon tun yeroo ammaan tana oomishaatti yeroo oomisha galfatanii lafti sallaafti naannawa Banishaangul Gumuz daangee tokko lafa oomishni guddaan irraa argamu kanaafuu akka hatattamaan qoodarraa fudhatanitti mootummaa bulchiinsa Oromiyaatti gargaaraa dhiyeechaa jira jechuudha. Karaa biraatiin gaa'ul qabatee akkasumatti bafaaqaaduu wanni nagayaatuun yaaddee isaadha. Karaa bulchiinsa naannoo Amaaraattis rakkoon takka takka akka dhadhalatti gabaafamaa jira. Keessattuu naannoo bulchiinsa Amaaraa Gondaritti lixa Gondaritti naannoo Matammaatii fi Shinfaatti rakkoon uumamuudhaan uummanni walitti bu'uudhaan humnitiin beekamin hidhatte uummata irratti dhukaasa banuudhaan namoonni 4 akka ajjeefaman ibsaniiti jiranii. Keessattuu komishinaa poolisaa bulchiinsa naannoo Amaaraa Zalaalam Lijaalam miidiyaadhaaf akka ibsanitti rakkoon tuni akka turtee fi walitti bu'iinsa kanaan lubbuu namaa akka galaafamtetti illee himaniiti jiranii. Walumaa galatti egaa rakkoolee uumamte tana tasgabbeessuudhaaf bulchiinsi naannoo Amaaraatii fi federaalaa wal ta'uudhaan akka irratti hojjechaa jiranitti ibsa baasaniiti jiranii ibsarraan tan baasan irratti hubachiisanii jiranii. Ibsarratti namoota lubbuu isaanii dhabaniif gadda guddaa qabaachaadha. Ibsu isaaniitu jira. Karaa biraatiin bulchiinsi naannoo Tigraay haala kana laalchisee ibsa baasaniin akka bulchiinsi naannoo Amaaraadhaa rakkina kana hiikuudhaaf ijibbaatan godhin gaafata akka godhan ibsa baasanii turan. Garuu bulchiinsi Amaaraa ibsa wanni horumaa wal qabatee egaa rakkooleen ammaas bakka biraatti dhadhalachaa deemuudhaan bulchiinsa naannoo Affaaritti kuma ammaan dura gabaasaa turretti mormiin akkuma itti fuftetti jirti. Jijjiirama dargaggoonni Affaaris akkuma qeeroon qabsoo godhaa turtetti hiriira bahaa turtetti hiriira bahuudhaan ammaasiin nutis jijjiirama barbaanna bulchiinsi Affaaris haareetti nu geeddarama qaba nu jijjiirama qaba jechuudhaan dhaadannoo qabatanii guyyaa har'aatti hiriira bahaniiti jiranii. Keessattuu aanaa Asaayitaa keessatti har'aan tana hiriira guddaa bahaniiti dargaggoonni gaafii jijjiiramaatii fi jijjiirama cinaa akka dhaabbatanitti gaafatanii jiranii. Qabeenyi Affaaris uummata Affaariif akka ta'u akka hin saamamne irratti gaafii bal'aa dhiyeessanii turan. Walumaa galatti egaa yeroo jijjiiramaatti bakka hundaan haaluma akkanaatu mul'achaa jira. Haala kanaan wal qabatee ammaasiin wanni gaariin takka konferensiin bal'aan tokko kan konferensiin nagaa kan jedhamu naannolee 5 hirmaachise magaalaa Dirree Dhawaatti guyyaa har'aan tanaa konferensiin eegalameeti jira. Konferensii kanarratti naannoo Oromiyaatii fi naannoo Somaalee, naannoo Affaarii fi naannoo Harariitii fi akkasuma magaalaa Dirree Dhawaarraa walitti bahuudhaan konferensiin bal'aan guyyaa 2 deemu magaalaa Dirree Dhawaatti eegalamee jira. Konferensii irratti manguddoonni, dargaggoonnii fi hayyoonnii fi abbootiin gadaa, abbootiin amantiitii fi ugaazonnis irratti argamuudhaan haala nagaa irratti naannoonni kun waa wal tuquuf jecha haala nagaa irratti waa waliin jiraataniif akkuma ammaan dura akka aadaa isaaniitti waliin jiraachaa turanitti bifa gaariidhaan akka waliin jiraachuu qaban irratti marii bal'aa gaggeessaa jiranii. Walumaa galatti magaalaan naannoonni kun naannoo Dirree Dhawaa kun
naannoon bulchiinsa Somaaleetii fi Affaarii fi Oromiyaa fi keessattuu Hararii waliin waa walitti hidhamuuf jecha marii bal'aa geessisaa jira. Egaa haala kanaan yoo marii tanarratti waanuma gaariitu mul'ata jaameetitu eegama. Tanumaafuu gaa yaaddoon ammaan tana jirtu waa'ee nagayaati bafiqaa dubbiitti haala nagayaatiin waan akkanaaf fakkaatti. Gara biraatiin ammaasiin waa'ee adda bilisummaa Oromoo ilaalchisee warra hidhattoota adda bilisummaa Oromoo kana ilaalchisee akka dhiyeenya kana dubbataan adda bilisummaa Oromoo Toleeraa Adabaa raadiyoo Jarmanii ibsanitti haala mootummaa Oromiyaatii fi adda bilisummaa Oromoo wajjin jiru irratti akka nagayni jiruu fi akkasuma ammallee waliigaltee akkuma waliigaltee sanitti nagayaan akka hojjechaa jiranii fi lafarrattis walii wajjin akka hojjechaa jiranitti ibsaniiti jiranii. Bifuma sanii ammaa akkasuma sanii wal fakkaattuun itti aanaan hajji duree adda bilisummaa Oromoo obbo Araarsoo Biqilaatiis dhiyeenya kana bobbaa baha Oromiyaa keessatti godhaa jiran irratti keessattuu guyyaa dilbata takka ala dabre sadaasa afuritti bakka haasoo godhan irratti bakka miidhagaa tolaatti ibsa kanan irratti yaanni isaan kennanis bifuma kana wal fakkaata. Addi bilisummaa Oromoodhaa walii galtee mootummaa naannoo Oromiyaa wajjin qabaachuu kanarratti fayyadamuudhaan karaa nagayaatiin biyyatti galanii qabsoo godhuudhaaf akka murteeffatanii walii galanii fi yeroo san irratti maasiin bobbaa isaan godhan kanarratti tiimni jechuun gareen bulchiinsa naannoo Oromiyaa kan Lammaa Magarsaatiin hoogganamu haala gaariidhaan akka isaan simatanii fi gargaarsa barbaachisu godhaaf jiran irratti gammachuu qabanii fi galata guddaa galchaniitiif turanii. Akkasuma ammallee woboon mooraa leenjii poolisii Oromiyaa Ardaayitti leenjifamuudhaan amma yeroo gabaabaa keessatti akka xumuratanii karaa hojiitti karaa bakka silaatti bobbaafamanitti bobbaafamu ta'an irratti ibsanii turanii. Tanumaafuu waliigalatti akka isaan ibsanitti haalli nagayaatii fi mootummaa wajjin hojjechuudhaaf haalli nagaa akka jiru irratti ibsa bal'aa kanneen turan jechuudha. Haalli jiru walumaa galatti bafiqaa duhan. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya Magarsaan haala biyya keessa jiru keessumaa haala naannoo sabni keenya bal'inaan keessa jiraatu ilaalchisee waan deemaa jiru ilaalchisee egaa nutti dubbateera. Caalaa isintu beeka keessumaa warri keessa jirtanuu kana caalaa beektu. Qophiin kun biyya keessa duwwaatti miti kan itti dubbachaa jirru namoota biyya keessa haala biyya keessa jirurraa fagoorra jiranu akka keenya alaala biyya alaa jiranus waan biyya keessa jiru beekuu waan qabanuudhaa fi kanuma hunda wal bira qabne waan dubbannuudhaa fi namu caalaan keessan warri rakkina sana keessa jirtanii warri haala sana bifaan ijaan argaa jirtanuu aaraa isinitti ta'uu danda'a kan aaraa ta'uu dhiisuu danda'a. Kanumaaf egaa Magarsaa galatoomii wanti kana keessatti ka'e Magarsaan waan lamman tokko kaaseedha. Dhugaadha sodaan jira karaa adda addaa. Keessumaa inni naannoo Amaaraatii fi naannoo Tigraay gidduutti wal gaarreeffachuun jiru kuni sooshaal miidiyaa irratti wanti deddeema kunis waa rakkina babal'isaa deemaa jira. Achi namoota keessas immoo karaa adda addaatiin keessumaa dabballoonni rakkinni jarri uumaa jiran bal'inaan rakkina fiduu hin danda'a jedhamee bakka amma sodaan jiru keessaa tokko dhimma naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraa gidduu jiru kana. Egaa kanas karaa lammaniin iyyuu sabni kun aadaa qaba, namoota beektotas qaba jedhameetu iyyuu himama yookaan amanama. Jarri kun keessa galanii dubbii kana laaffisuu hin danda'u jennee abdii qabna. Lolli walajjechaan walirratti dhukaasuun eenyuuf iyyuu bu'aa hin qabu, eenyuun illee hin baasu. Karaa biraatiin egaa Beenshaangulii fi naannoo Oromiyaa keessatti godhamaa jiru kana irra deddeebinee inuma dubbachaa jirra. Namni du'aa karaa biraatiin ba'anii wal balaaleffachuun hin jira. Wanti nama dhibu garuu saba Oromootiin dubbii saba Oromootiin wal qabatee naannoo sanarratti wal qabate kan du'aa jirus namuma keenya, kan dhumaa jirus namuma keenya, balaan irra gahaa jiru. Kan komatamus kan immoo qubni warra biraa qubatti qabus namuma keenya. Kana waan kana yeroodhaan mootummaan hatattamaan
dursa kennee fi waan kana laaffisuu yookaan immoo hambisuu bakka sanatti nagaa uumuu barbaachisa. Sabni kun karaa lamaan miidhamuu hin qabu. Dhugaas dhabee lubbuusaas qabeenya isaas dhabee itti dhugaa qabu dhugaa dhabuus hin qabu. Qabeenya isaatiif immoo lubbuusaas dhabuu hin qabu sabni kuni. Karaa biraatiin kanatti qabxisa abaawoodhaa fi mootummaadhaa wajjiniin deemaa jiru irratti egaa sababni sidusuma sila kaafne kana waa'ee saba Oromoo irratti quba qabuun kuni warri biraa kan quba irratti qabanu waa'ee abaawoodhaan wal qabataniiti. Wanti kun akkuma ilaallutti hooggantoota dhaaba sanaatii fi qondaaltota olaanaa mootummaa gidduu rakkinni jiru ammana bal'aa hin fakkaatu. Karaa lamaniin iyyuu akkuma dheengadda darbinee dubbannee warri gidduu deemanii yookaan naannoo mootummaa sanaas deemanii lafa dhidhiitaa sirbaa dubbii abidda kana qaqqabsiisanu jiru. Dabballoonni jiru. Warri taayitaa adda addaa immoo barbaacha jiru. Warri kanaan dura walirraa immoo haaloo qabanu jiru. Karaa adda addaatiin mootummaa sana keessa warri galan jiru. Mootummaa alas dhaabbatanii immoo warri dibbee rukutanu jiru. Jara kanatu iyyuu dubbii waan babal'isaa akka jirus uummatarraa namoota dhimma kanatti dhiyaatan irraas hin dhageenya. Amma danda'ametti bulchiinsi dabballee kun amma tokko seera qabaachuu qaba. Seeraaf heerri jira biyya sana keessatti wanti hundumtuu karaa sanaan deemuu qaba. Akkuma dubbachaa turre immoo aadaa qaba sabni suni. Karaa kanaan fixachuu qaba malee warri dabballeetii fi warri waa taayitaa wayii bu'aa wayii argachuudhaaf naannoo mootummaa fi ganii lafa dhidhiitaa dubbii baballeessan kunis xinnoo adaba qabaachuu qaba. Egaa kanarratti ammas jibbinus jaallannus warra biyya bitaa jiru kana kan sirreessuu danda'u. Kanuma irratti egaa kanarrattis dabaluu danda'u akkuma beekamu hoduu ollaa keenya immoo maaltu deemaa jira waan jedhus kakaasneetumayyuu dubbanna. Yoo Magarsaa waan samma ati kaaste irratti kanan dabale irratti wanti ati yaadatte hin jiraanne gara kan koottiin deemaa waan yaadatte waan itti dabaltu qabda waan nama dubbanne irratti. Lakki ati itti fufe. Egaa gaariidha. Akkuma kanaan dura dubbannu naannoo biyya keenyaarra maaltu deemaa jira waan jedhu gaafa kaasnee jennu maal nu fayyadaa balaa maalii nutti fiduu danda'a fuula duratti egeree siyaasaatiif dippiloomaasii naannoo sanaa maal fakkaataa garamitti deema waan jedhu baruudhumaa fi naannoo keenya keessa waan deemaa jiru sana baruun gaariidha kanaa jenneeti. Akkuma kanaan amma kan ilaaluudhaaf deemnu dura waa'ee Eertiraati. Egaa Eertiraadhaa fi Itoophiyaadhaa wajjin eega nagaan bu'ee biyyoonni lamaan walitti deemuu jalqabanii karaa nagadaatiin karaa adda addaatiin walitti dhufuu jalqabanii tarkaanfiin adda addaa fudhatamaa jira biyya sana keessatti. Kun keessaa tokko daangaan eega banamee booddee karaa lamaniin iyyuu daldalli asii fachii hin deemaa namni nagadataa. Namoonnis gara Eertiraatti gara Itoophiyaatti hiyyaa'uu warri kaan kola galtummaa gaafatu warri kaan immoo hojiidhuma adda addaa irratti achi naannoo Tigraay Maqalee keessa jalqabanii amma Finfinneetti hojii adda addaa irratti amma bal'inaan jaarsoliin shamarran hojii adda addaa irratti hirmaachaa akka jiranu hin dubbatama. Egaa kanaan dura kaasnee turre waa'ee rakkin wanta kanaa kun uumamuu hin danda'a. Itoophiyaan namoota isheeyyuu namoota hojii hin qabne hojii barbaadaa jiran miiliyoonaan lakkaa'aman qabdu ittuu jaraa fi waa tokko hin godhine biyya alaatii immoo namoonni haaraan galanii hojii adda addaa irratti bobba'uun kun namoota lammii biyya sanaa akkam gochuu danda'a. Kunis kiraayisisii guddaa ta'uu danda'a jennee yaadneerra dura nama ofiitiif kennuu waan jedhudha. Egaa garuu warra magaalaa jiran kun waan hojii xixinnoodhuma irratti waan hirmaataa jiran akka ta'edha kan odeeffannoon bakka adda addaatti dhugaa jiru dhaggeeffachaa jirru. Haa ta'u malee naganni biyyoota lamman gidduutti amma ji'a lamman sadan darbee deemaa ture. Akka seera qabaachuu qabu biyyoonni lammanii walii galaniiru. Torban lamaan dura haasaa kaasne irratti mootummaan Eertiraa dursee
meeshaalee warra gara Itoophiyaatti biyya sanatti galanu qaraxa yookaan taaksii kaffalchiisuudhaaf kellaa dhaabee taaksii kaffalchiisuu akka fedhii qabu odeeffannoo adda addaa irraa arginee dubbannee turre. Wanti kun waan seeraan hojjetamee miti yookaan seerri biyyoota lammanii gidduudha yookaan immoo biyyoonni lammaniyyuu seera baasanii waan ittiin deemanii miti. Garuu dhiyeenya kana torban kana kan dhageenyaa jirru karaa mootummaa Itoophiyaatiin daldala kan Eertiraatti galus kan Itoophiyaadhaa immoo Eertiraadhaa immoo Itoophiyaatti galurraa ilaalchisanii seera baasuu akka barbaachisu ministeerri galii biyya sanaa kan aadde Abbabech Abeebeetiin hoogganamu seera baasaa akka jiru dubbataniiru. Seerri kun maal jedhaa? Akkuma kaasne kanaan dura gibiraan kaffalanu qaraxan kaffalanu ture. Egaa biyyootiin lama walitti deemuu jalqabanii sun dhaabbatee akka seera addunyaa biyyi ollaa tokko biyyi of danda'e tokko akka jarri daldala biyya lamaan gidduutti godhamu irratti seerri sun lafa qabachuu qaba, seerri jiraachuu qaba. Namni calluma jedhee asii mi'a isaa fe'atee deemee achitti gurguree achi immoo dhufee waan fide gurguruu hin qabu waan jedhudha. Kun biyyoota lamaniif iyyuu gaariidha. Biyya kamiin iyyuu gidduu waan jirudha wanti kun. Egaa yoo yaadattu ta'e dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya Eertiraanii fi Itoophiyaan ittuu lolatti hin deemin waraana sanaan duratti ittuu hin deemin rakkinni jara gidduu ture waa'ee daldalaa ture. Trade imbalance wanti jedhamu kun jiraa ture. Warri Eertiraa akka barbaadanii biyya sana keessatti galanii waan barbaadan biyya sana keessatti hojjechaa turanii gara Baaleetii fi Lubbaaboor Wallaggaa keessallee deemanii muka daggala keessa galanii bosona keessa galanii bosona ciranii muka guuraa turanii amma sanatti deemamaa ture. Daangaa irratti wanti seerri hin jiru ture. Maallaqa adda addaa qabu. Maallaqni jara akkamni sharafa adda addaallee akkamitti walitti dhufuu danda'a sanarratti wanti godhamuu danda'u maanni jarri maaqfaadhaan fayyadamu. Itoophiyaan birriidhaan fayyadamti. Jarri kun lamaan ala wal nagadanu maaliin fayyadamuu qabu? Doolaraan qabu immoo maaliin qabu waan jedhu irratti illee rakkinni ture. Rakkoon akkanaa gaa bara Mallas taayitaarra jirus akkuma sila dubbadhe waraanas ala walitti bu'iinsa sanaan duratti illee ka'ee yeroo sana ministeera daldalaa kan turan aadde Natsaannat Mangistuu yaada kana kaasuudhaan wanti kun seera qabaachuu qaba. Akka kanatti deemuu hin dandeenyu. Nu lamman iyyuu mootummaadha. Haala mootummaan lama wajjiniin nagadu keessa galuu qabna. Naganni keenya seera qabaachuu qaba jedhanii mootummaa Mallasitti dhiyeessuudhaan dhiyeessanii jennaan fudhatama dhabee wanti suni yeroo jalqabaatiif kaabinee yeroo sana Mallas hundeesse keessa fedhii isaaniitiin hojii kan gadhiisanii aadde Natsaannat Mangistuuti. Sababuma daldala Eertiraadhaa fi Itoophiyaa gidduu kana seera dhabeensa waan ta'eedhaaf waan seera hin qabne waan ta'eef kanarratti daldalanii hojii gadhiisan. Amma immoo dhimmi sun kan ilaallatu ministeerichi maqaa geeddaratee ministeera galii gabiyochi ministeera jedhanii dhufanii ammas kan achirra mooteessi akka carraa ta'ee dubartiidha. Shamar aadde Adaanech Abeebeeti. Ministeerri isheedhaan hoogganamu amma immoo seera haaraa baasaa jira. Seerri kun maal fiduu danda'a? Biyyoota lamaniyyuu amananii fudhatu laataa? Moo wal dhabiinsa biraa fiduu danda'a wanti kun wanti jedhu fuula duratti gaafa seerri kun bahee hojiirra oolu in ilaalla. Garuu seenaan jiru kanaan duras wal dhabiinsa uumamee turani kanarratti ministeerri illee akka hojii gadhiistu waan godheedha wanti kun kanaan dura haaluma sanatti deebi'aa jirra moo akkam wanti jedhu fuula duratti waan ilaalluudha. Garuu namni shakkiidhaa fi sodaa qaba. Karaa biraatiin immoo akkuma deddeebifnee dubbannee turre eega daangaan kun banamee jedhee asitti namoonni Eertiraadhaa gara Itoophiyaatti dhufanu warra hojii barbaadu duwwaa miti. Baqattoonni illee sirna biyya sana irratti dal'ansuu warri qabanullee baqachaa jiru. As ce'anii koola galtummaa gaafachaa jiru.
akka gabaasni tokko jedhutti kanaan dura isinitti himnee turre ji'a tokko ji'a lama keessatti gara namni 15,000 Itoophiyaatti galanii kola galtummaa kana gaafachuu jira. Dhiyeenya kana immoo amma gara ji'a fulbaana 12 jalqabee amma onkoloolessa 2tti ji'a tokko illee hin guunne jechuudha. Gidduutti nama 10,000 Eertiraadha gara Itoophiyaatti dhufee kola galtummaa gaafatee waan jedhutuyyuu jira. Kun rakkisaadha. Mootummaa biyya Eertiraa dal'ansiisuu danda'a. Itoophiyaa irratti illee ba'aa guddaa ta'uu danda'a. Kan ammoo hiikuudhaas ammas ba'aan guddaan mootummoota lamman irratti dhufuu danda'a. Wanti kun calluma jedhee yoo hin deema ta'ee rakkisaa waan ta'uuf karaa lammaniin iyyuu humna fayyadamuun seera fayyadamuun hin dhufata. Kun immoo maal fidaa haaluma dhufu ilaaluu nu wayya. Kanarratti gidduu kana wanti fudhachaa jiru amma kanaan dura egaa daangaan sun karaa adda addaatiin baname namni yeroo barbaade halkanii guyyaadhuma yaa'a amma seerri raamba'eera daangaa qaxxaamuruudhaa fi guyyaa keessaa sa'aatii 12 amma galgala sa'aatii 12 amma aduun jirtu duwwaa guyyaa duwwaadha kan daangaa qaxxaamuruu danda'amu jedhamee seerri ba'eera. Egaa yoo ta'e immoo namoonni keessumaa amma baqataa jiran kuni guyyaa duwwaa miti kan deeman dhokatanii halkanis darbuu hin danda'u. Jaras irrattis rakkinni dhufuun hin danda'a waan jedhudha. Karaa biraatiin mootummaan gamtooman keessatti inni Security Council jedhu suni kanaan dura Eertiraa irratti bara 2009 kaasee qophii guddaa kaa'ee ture. Wanti sun ka'uu qaba jedhanii dhiibbaan godhamaa ture. Kanarratti qondaaltonni mootummaa Itoophiyaas dhiibbaa gochaa turani. Amma wanti sun ka'uu qaba wanti jedhu waliigaltee irra ga'anii guyyaa har'aatti kaasanii hin ka'a jedhamee yaadama. Har'a nu biratti roobiidha. Irratti dubbataa jiru hin ka'a jedhameetu abdii qabu. Inni yoo ka'ee jedhee Eertiraadhaaf egaa inni kan biraa meeshaa waraanaati. Kana booddee meeshaa waraanaa maaliif barbaachisa Eertiraa hin beeknu. Karaa kanaan dhimma qabdu garuu qondaaltonni biyya sanaa biyya adda addaa keessa deemanii ba'anii galuu hin danda'anu. Horiin mootummaa sanaan biyya alaa keessa jiru akka hin sochoone godhamee ture. Kun yoo gadhiifamee fi xinnoo hafuura baafachuu danda'u jedhameetu yaadama. Egaa pirezidaantiin Eertiraa immoo kanaan dura dubbanneerra naannoo Amaaraa hin daawwatu jedhamee dubbatamee ture. Wanti kun eegasiitti deebi'anii ittuu hin haasa'amini ture. Amma gidduu kana dhaqanii dhiisuu isaanii beeku. Deebi'anii naannoo Amaaraa daawwatu wanti jedhamu jira. Isaan biyyuma isaaniiti. Itoophiyaas Addis Ababaa gaafa barbaadan naquu hin galu. Karaa kanaan gaariidha. Kan biraa amma ala darbee mootummoota lamman irraa Itoophiyaadhaaf Eertiraadhaaf ministeeronni dhimma alaa biyya lammanii Moqaadishoo deemanii turanii pirezidaantii Isaayyaasii fi muummee ministeerichaa Abiyyi Moqaadishoo yeroo gabaabaa keessatti daawwatu jedhamee himamee ture. Amma ammaatti wanti arginu hin jiru. Wanti sun eessan akka ga'e hin beeknu. Kun kanumaan jira waa'ee Eertiraatii fi Itoophiyaa walitti dhufeenya biyyoota lammanii gidduutti kanan qabee jiru kana Magarsaa yoo kanarratti waa dabaliiti gara sabiraatti immoo ceena. Bal'ina lafa keessa naannoo sanii. Wanni xiqqoo irratti dabaluu barbaada haala Eertiraatii fi uummata Eertiraa kan amma fakkeenyaaf bulchiinsi Isaayyaas kuni akka abbaa irreetti fudhatanfaatu hedduu jira. Baqatanii waraana jedhutu jira. Isaan kuni akkaan amma biyyaan jiranitti illee namoota garee kan hin beeku qunnamutti gammachuu walta'iinsa Abiyyi Ahmad kanatti mootummaa Eertiraatii wajjin wal ta'uu kan irree warra qorrama irraa qabu jira. Maaliif mootummaa abbaa irreetii wajjin akkasitti jijjiirama ja'anii haala sana irratti walii galuun kun sirrii miti walayyootu jira. Haaluma kanaan egaa biyyi Itoophiyaa fi rakkoo guddaa keessatti baqattu hedduutu biyyuma sii keessatti baqatee jira. Haala kanarraa kan ka'e yooni guyyuu baqattoonni Eertiraa kun haga tokko dhaqee 10,000 achitti kola galtummaa gaafa taate ba'aa guddootu biyya irratti bu'u ta'a. San gubbaan ammaas egaa namni olii gadi deemuu kola galtummaa gaafatee rakkoodha biyya sanii rakkoodha jechuudha. Haa ta'uti
waa'ee karaa biyya Somaalee kanatti ammaan tana isaan biyya Somaalee ni dhaqama jedhamee dubbatamee ture garuu osoo san maqaan hin dhawamin amma akkuma ati jettee guyyaa jimaataas deema kana jimaataas deema kana bulchiinsa Amaaraa Isaayyaas akka dhaqee qooda akka dhaqee ilaalutti gabaafamaa jira miidiyaa irrattis achirratti Dr. Abiyyi Ahmadiis isachitti akka simatuu fi pirezidaantiin bulchiinsa Amaaraa Gaddoo Andargaajootis akka kabajaan isaan eeganitti himamaati jira guyyaa lamaaf daawwannaa biyya sanii bulchiinsa Amaaraa dhaquudhaaf maalifii fi bulchiinsa Amaaraa dhaqee filachuu ilaaluudhaaf filateenis gaafii guddoodha. Waan deebisaa qabaachuu qabdu akkuma laalloo kanatti gaa Isaayyaas amma yeroo barbaadetti yoo shaayii dhuguu barbaadees Finfinnee takkaa bakka fedhe takka Hawaasa dhaqee shaayii dhugee deebi'uudhaaf jedha fakkaatti. Bafiqaatu gara biraattiin haalli naannoo Somaalee amma nagayaa Somaaleetii fi naannoo sanarratti dubbatamaa jiru dhiyeenya kana akkuma oduun miidiyaa garaagaraa irratti himtutti rakkoon naannawa Puuntlaandii fi Somaalilaand ta'ee yeroo dheeraadhaaf gaasilaa bilisummaa dhuunfaa isii labsattee hanga Somaaleen ijaaramte tasgabboitu eegaa jirtu. Jidduutti rakkoon tuni bara 2002 eegalee rakkootu jiran naannawa daangaa isaaniitti akkuma beekamutti gaa Somaaleen biyya takka haa taatu malee qubsumti uummata Somaaleedha. Waan magaalaan ta'in irra guddattee uummanni gosaanii qubata. Ammaan tana lafa Puuntlaandii tana macceerteenitu qubata guddinaan irra guddaa maajoritiin isaanii jechuun akka 190 ol isaantu qubata. Gama ammaan tana karaa Somaalilaandii kanaan uummata Isaaqiitu qubata. Bakki immoo irratti rakkoon guddoon jirtu magaalaa Laas Anoodii fi Garawee jidduutti osoo Gaalka'ayyuu deeman magaalaa xiqqoo takkaa jira xiqqoo magaalaa xiqqoo maaliif akka achirratti wal lolan nama dhiba. Magaalaa Tukaaraa fi ani sanitti magaalaa xiqqoo takka achirratti immaan tana walii guddaan ta'eeti guyyaa dilbata dabre alaa dabre jechuudha. Walitti dhukaasa guddaatu gidduu ture. Lola walitti baranii turani. Kanaafuu gaagaa yeroo itti Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti nagayni bu'ee kanatti uummanni naggadaa fi karaan banamee daangaan banamee namni ol keessa yaa'u jalqabe kanatti Puuntlaandii fi Somaalilaand jidduutti waraana walitti guurratanii magaalaa xiqqoo sanarratti akkuma baadimmee sanitti lola walitti dhaadachaa jiranii kunis gaa karam deemaa dhawaatumaan laallaa hagalmaan itti dabaluu barbaade Bafiqaadha. Naannoo Eertiraatii fi Amaaraa kana naannoo Amaaraa daawwannoo isaanii irratti alatti dubbattu sirba tokko yaadadhe sirba Barakat Mangistaaf namni jedhamu sirba beekamaa Eertiraati. Sirba tokko qabaa ture gaafa tokko re'ina Gondar irraa gara Amaaraa re'ina Gojjammaa gara Amaaraa jedheetuyyuu waan biraa dubbata gaafa afaan keenyatti hiiknu ilaalle argine Gondar biyya Amaaraati argine Gojjam biyya Amaaraati foon dhoodhii nyaatu akka allaatti waan jedhu qabaa ture karaa kanaan egaa intini waan jibbachuma keessa jiru waan ilaalchisuudha amma daawwannoon Isaayyaasis araara buusa jennee yaadna karaa sanaanii namoota ilaalcha gaarii walirraan qabanu kanaan dura warri Eertiraa gaafa qabsoorra turanii akkuma warri TPLF gochaa ture diinni guddaan jara Amaara waan jedhudha. Kanafaa egaa ofirraa haqanii firummaa jabeessanii tuyyuu walitti dhufeenya uumuudhaaf barbaachisaadha. Sila waa tokko kaasteetta waa'ee bulchiinsa biyya Eertiraa jiru kana keessatti irra deddeebinee ilaallee sirni dimokiraasii biyya sana keessa jiru namoonni hidhaa jiru waan jedhu irratti yeroo darbe Abiy Ahmed Faransaayiin gaafa daawwatanuu waa lamatu ka'ee ture jedhanii waa'ee Eertiraatii fi intanaa kanan tokko Jibutiidhaa fi Eertiraa gidduu haala mijeessuudhaa fi mootummaan Faransaay Jibutii irratti akka dhiibbaa godhu walitti dhufanii rakkina jaraa akka jarri hiikanuudha. Kana gochuudha tokko lammaffaan immoo isa amma qoqqobbii kana kaasuudhaaf jechuudha. Isa irratti Faransaay gaaffii kaaftee qabdi. Biyyi sun keessatti ammallee sirni dimokiraasii waan hin jirree fi kun godhamuu qabaa. Qoqqobbiin ka'u kuniyyuu hunda isaa ta'uu hin qabu. Hammi tokko hafee amma jarri sirna dimokiraasii ijaaranutti
qabamuu qaba waan jedhudha. Jarman waan kana irratti dubbattee turte. Jarman waa'ee baqattoota guddaa qabdi 75,000 ol warra Eertiraa kan Eertiraa irraa baqatan biyya Jarman jiru jedhamee dubbatama. Qeeqa tokko kan dabarsitee turte mootummaa Eertiraa irratti mootummaan Isaayyaas kana irratti Jarmanii fi deebii hadhaa tokko kennee ture. Waan isin galchuun qabu kana keessa waan jedhu. Egaa ammami waan isin galchuun qabuun kun yeroo ammaa gara amma akka deemu amma akka nama baasuu danda'u hin beeknu jaratu beeka. Kanuma waa'ee Sumaalee irratti waan ati kaastee ati waa'ee Puuntilaandiitii fi Sumaaleelaandii gidduutti wal bu'iinsa jiru lola jirudha. Lafa irratti wal lolu lafa xinnoo isheeti kan kooti kan keeti jedhanii isuma irratti guyyaa wal ajjeesu lafuma baadimmee geessu tokko irratti wal lolu jechuudha. Sababni isaa waan biraa ta'uu danda'a. Karaa biraatiin Sumaaleen warri mootummaan Sumaalee inni Moqaadishoo filannoodhaa fi qophaa'aa jiru bakka adda addaatti isa mootummaa kutaa mootummaa biyya sana adda addaa keessatti qophaa'aa jiru. Garuu uttuu kun kanaan jiru gidduu kana har'a kaleessa kana kan dubbii ta'aa jiru biyya sana keessatti akkuma beekamu Amisoom inni jedhamu kun nagaa biyya sanatti eegsisuudhaaf biyya Afrikaa adda addaarraa waraanni walitti qabamanii biyya sana keessatti bakka adda addaa jiru nagaa eegsisuudhaaf Alshabaabiin loluudha jechuudha nageenya buusuudhaaf jechuudhaaf sana keessa waraanni biyya Burundiiti dhaqee Sumaalee keessa jiru jira. Gidduu kana namoota nagaa yookaan immoo namoota hin hidhanne irratti dhukaasa bananii shufeerota 4 ajjeesaniiru. Kuni baay'ee mormii guddaa kaaseera. Achuma naannoo sana jalqabee Amnesty International dhaabbileen adda addaa waan kana irratti balaa fidaniiru. Namoonni nageenya namoota hin hidhanne yookaan namoota nagaa eegsisuudhaaf achitti bobba'anii deebisanii namootuma nagaa ajjeesaa jiru waan jedhanii komii irratti kaasaniiru. Egaa humni nageenya eegsisuudhaaf biyya sana keessa jiru yeroo adda addaatti komiin adda addaa irratti ka'a. Maaliif jarri kun dhukaasanii namoota kana ajjeesanii waan jedhu hin beeknu. Tarii namni sun namoonni sun ajaja fudhachuu dhiisuu danda'u, seera cabsuu danda'u hin beeknu garuu balaaleffatamaa jira waraanni achi keessa jiru. Kun kana ittuu kanaan jiru waraanni sun immoo akka achi keessaa bahu dhiibbaan godhamaa akka jiru yeroo isaas akka fixee jiru dubbannee kanaan dura haasa'aa turre biyyoonni lixaa kan akka Ingiliis faan waraanni sun bahuu hin qabu turuu qaba gargaaruu qabna achitti jedhanii dhiibbaa adda addaas gochaa akka jiranus gabaasneerra. Garuu akkuma kanaan kaleessaa fideen gadda Naayiroobii keessatti walgayiin godhame waraanni kun amma 2018 jalqabee amma 2021tti akka biyya sana keessa turu haalanni biyya sana keessa turuu danda'u irratti dubbachaa jiru. Maaliif kuni filannoon amma jalqabameera kutaalee adda addaa keessatti wanti kun amma 2020tti deema. 2020 dhuma irratti sagalee one man one vote karaa jedhamuun biyyi sun pirezidaantii seetii fi mootummaa isaanii uummatanii nageenya isaanii ofuma isaaniitiif eeggachuu danda'u wanti jedhamu waan jiruuf biyya sana achiin gahuudhaaf 2021 gahuudhaaf waraanni biyyoota alaa kan nagaa eegsisuu danda'u achi keessa jiraachuu qaba wanti jedhu waan irratti walii galanii fi ammas egaa waraanni kun achuma keessa turuunsaa in oolu. Kana wanti karaa sanaan jiru kan naannoo Afrikaa sanarratti Afrikaa baarra jiru kan qabnu kana yoo kanarratti wanti dabaltuu jiraate magarsaatti dabaliiti gara qabxii biraatti immoo darbaati. Naannoo bulchiinsa Somaaleetti dhimma godhamaa jiru. Sadaasa 17tti tilmaammatanii lafaa qabanii filmaata amma naannoodhaa kan jiru kana wanni amma haasawaa ta'ee jiru miidiyaalee Somaalee irratti nama naannoo Baayidawootti yeroo hedduu aangoo guddaarra turanii fi bulchaa turan pirezidaantii naannoo sadii turan Shariif Sheekh Hassan Sheekh Adam filannoo keessaa bahuutu tummaan tana maaliif akka bahe
marii guddoo isaan jirutti ta'ee jira. Nama naannoo sanatti hedduu dhageettii guddaa qabuu fi naannoo baay'ee daboo kanatti yeroo hedduu wanna irra ture, aangoo irra ture. Ammoo filmaata kana keessaa dhaabbadha jee bahuudhaatu dubbii ta'ee jira ga'a. Hanganumaan dabaluu barbaade. Amma immoo gaa miila diriirfannaa gara Afrikaa irraa dhufnee Ameerikaatti deebinee waa dubbanna. Ameerikaa keessatti guyyaa kaleessaatii jalqabee guyyaa kaleessaa filannoon guddaan godhamaa ture. Akka haala biyya kana keessatti isa midtermii jedhu isa walakkeessaa jedhu maaliif filannoon guddaan kan pirezidaantii biyya kana keessaa waggaa 4 godhama. Garuu waggaa 2 immoo miseensota paarlamaa warra koongireesii jedhamu kanaa fi warra seera tumu jechuudha. Kanaaf seeneetiin immoo warra seera raggaasisu kana waggaa 2 filannoon godhama. Warra waggaa 2 darbe achirra turanis deebi'anii filamuu hin danda'u. Isa aaraanis immoo itti dabalamuu danda'a. Sababa adda addaatiin immoo warra hir'ate itti guutuun hin danda'ama. Filannoo akkanaatti kan godhamu waggaa 2 al tokko inni godhamu. Amma isatu gidduu kana Ameerikaa keessatti godhamaa ture. Warra naannoodhaa jalqabee amma gubbaa paarlamaa biyyoolessaatti biyya sana hoogganuu saba bakka bu'uu danda'anutuyyuu filamaa jechuudha. Akkuma kanaan dura akkuma beekamu warra paartii 2 kan biyya sana keessaa hooggan warra Riippaabilikiitii fi warra Dimokiraatiiti kan jedhamu. Hamma kaleessaatti warri Riippaabilikaanii kun pirezidaantiis, seenetiis, isa paarlamaa kanas immoo koongireesii kanas akka jirutti jarumatu qabatee ture. Rakkina pirezidaantiin amma jiru kun uumaa jiru irratti hundaa'ee duraan kan dubbatamaa ture filannoon kun Doonaald Tiraampii fi akka riifarandamiiti jedhameeti kan dubbatamaa ture. Isa achirraa kaasisuu iyyuu hin danda'a waan jedhamudha. Amma tokko koongireesii kana warri dimokiraasii deebi'anii qabatu warra seera baasu kana jechuudha. Baay'ina isaanii achi keessatti hundeessuu danda'u, maajooriitii ta'uu danda'u waan jedhutu ture. Nama teessoo 23 duwwaa barbaadu isaa ol argataniiru. Kanaafuu mana sana deebi'anii qabataniiru jechuudha warri dimokiraatota. Kana keessatti wanti nama dinqisiisu yookaan nama dubbachiisaa jiru maa inni namoonni 2 gaanfa Afrikaa irraa Sumaaleedhaaf dhaloota Sumaaleetiif dhalataa Eertiraa namoonni ta'anii koongireesii kana keessatti filatamaniiru. Tokko Iliyaan Omar Minisootaa irraa. Achi immoo Joo Nugusee kan jedhamu Koloraadoo irraa. Joo Nugusee nama Eertiraati. Eertiraan Ameerikaan warra jedhamudha. Jarri kun paartii dimokiraatawaa biyya kanaa ta'anii bakka bu'aa ta'aniituyyuu mana maree Ameerikaa keessatti filatamaniiru. Joo Nugusee Koloraadoo keessatti yeroo jalqabaatiif nama gurraachi yeroo filatanu bakka nama bakka bu'ee filatame keessatti yeroo jalqabaatiif gurraachi ala saba biyya sanaa bakka bu'ee paarlamaadhaaf filatamu. Kuni waan tokko. Kan biraa Iliyaan Umar dhalootaan Sumaaleedha. Mooraa baqataa keessa turte, Dadabiin keessa turte, maatii isheetii wajjiniin baqattee achi waggaa 2tti kan biyya kana dhufte. Achi egaa barattee hojii kana keessa galtee barumsa ishee fixxee siyaasa keessa galtee dura mana maree mootummaa naannoo Minisootaa keessatti filatamte. Amma immoo achi ol darbitee mana maree Ameerikaa keessatti filatamteetti. Yeroo jalqabaatiif dubartii Afrikaa, dubartii Musliimaati kan isheen filatamte. Akkuma kana immoo ammas naannoo Michigaan keessatti dubartiin biyya Filisxeemii irratti dhalatte, maatii Filisxeemii irraa dhalatte Musliimni Rashiida Taaleeb jedhamtu ammas mana maree Ameerikaa keessatti yeroo jalqabaatiif dubartii Musliimaa taatee filatamteetti. Jarri kun lamman seenaa biyya kana keessatti waan guddaadha. Amma Iliyaan Omar
hijaaba seellee uffatteetu Koongiresii Ameerikaa keessa teessi. Kun waan guddaadha. Namoonni hin jaallanne jiru. Keessumaa warri Rippaabilikootaa warri konservaatiivii ta'an kun warri jibba baqattoota irraa qaban warri jibba musliima irraa qaban kan akka Doonaald Tiraamp mataa isaa dabalatee waan kanatti hin gammadanu. Jara kana kan fide warra paartii Dimookiraatotaati warra paartii Baraak Obaamaa. Kun waan guddaadha. Dubartoota musliima Afrikaa baqattoota Wani Koongiresii Ameerikaa keessatti yeroo jalqabaatiif bakka qabaachuun jaraa gaariidha. Dhalattoota warra Sumaaleetii fi warra Eertiraa akkasumas warra Filisxeemii warra qabsoorra jirtanuu fi kun gammachuu guddaadha. Kana kan jiru karaa biraatiin immoo waa'ee dhuma eenyummaa wal qabatee mootummaa Itoophiyaa keessatti gidduu kana immoo wal falmiin jira. Akkuma yaadatamu mootummaan Abiyyi Ahmed shamarran kana taayitaa kennuu jabeessee itti fufee jira. Akkuma kanaan pirees sekireetarii isaanii irrattis shamarran lama dubartoota lama gidduu kana muudaniiru. Kana keessaa tokko lammii biyya Kaanaadaati ta'uu hin qabdu jedhamee dubbiin irratti ka'aa jira. Biillanee Siyyum isheen jedhamtu lammii biyya Kaanaadaati. Paaspoortii biyya Kaanaadaa qabdi. Seerri biyya Itoophiyaa ammoo dual citizenii isa jedhu lammii biyya lamaa qabatanii taayitaa mootummaa biyya sana irratti hirmaachuun hin danda'amu. Namoonni seera beekan dubbii kana kaasaniiru. Mootummaan biyya sanaa waan inni godhu beeku shamarree kana hojii seerraa kaasaa haa ta'u. Iseedhaa jedhee seera geeddara haa ta'uun beekanu seerri sun geeddaramnaan immoo ammas waa baay'eetu dhufaa jira. Kanaan dura akka sooshaal miidiyaa kanarratti dubbatamaa jiruu fi keessumaa bulchiisa naannoo Sumaalee keessatti namoota beekumsa qabanu dandeettii qabanu tokko tokko muuduun ittuu danda'amu. Namoonni sun dhaloota biyya alaa waan ta'eef paaspoortii biyya alaa waan qabanuu fi bobba'uu hin danda'anu jedhamee akka hin hojjanne akka mootummaa sanarratti naannoo Sumaalee irratti illee hin hirmaanne godhamaniiru. Gaaffii kanas wanti kaasaa jiru sunittuu kanaan jiru ishee kana maaliif iyyuu fiddanii nama biyya alaa lammii biyya alaa ta'e fiddanii taayitaa guddaa kanarra keessanii kun ilaalamuu qaba jedhanii warri komii kaasan jiru warri seeraan illee falmaa jiran jiru. Egaa kana fuula duratti waan ta'u hin beeknu. Seera geeddaruudhaa fi mootummaan biyya sanaa paarlamaan taa'ee heera biyya sanaa geeddaruu qaba. Heera sana cabsinee immoo itti fufnaa jechuu jaraa hin beeknu yookaan immoo dubartiin amma achirratti ramadamte suni har'a jalqabamee ugaandummaa maannoo kaanaadummaa koo dhiiseera yoo jettee immoo dikileerii gootes hin beeknu gara Kaanaadaa dhattee kana gochuu qabdi. Kana immoo waan gootu natti hin fakkaatu. Kanaan jira biyyoota alaa kan biraa waa'ee Itoophiyaa kanarratti wanti gidduu kana gabaafamaa jiru gurra nama bu'ee namas dinqisiifachaa jiru. Anas na dinqisiisee jiru maa inni baqattoonni kanaan dura gabaasaa turre Itoophiyaa keessaa baanee karaa Keeniyaatiin baanee Taanzaaniyaa maal keessa darbanii Afrikaa kibbaa dhaqu. Hojii barbaacha. Yeroo adda addaa warrachi deemanu karaa irratti hin dhumu hin du'u. Konteenarii kana keessatti makiinaa keessatti ukkaamamanii yeroo baay'ee dhumu. Galaanarra immoo gaafa deemanu ammas immoo hin dhumu achirratti torban lamman darbe gabaafneerra namni torba dooniin garagalee bishaan keessatti namni Itoophiyaa torba dhumuu jaraa dubbannee turre. Akkuma kanaan immoo mana hidhaa keessa immoo biyya adda addaa jiru. Maalii keessa jiru, Taanzaaniyaa keessa jiru, biyya adda addaa namni birmatuuf hin jiru, hidhamanii jiru. Akkuma kanaan amma Taanzaaniyaa keessa namoonni Itoophiyaa hedduutu mana hidhaa achi keessa jira. Taanzaaniyaan mootummaan Itoophiyaa bajetan qabu biyya keessatti deebisuudhaaf narraa fudhadhaa jettee gaafatti namoota mana hidhaa jiran kan. Itoophiyaan immoo ana miti dhimmi IOM jedhamu kun International Organization for Migrants kan jedhamu kun akka inni deebisu nuufa deebisu ni nu gargaaru jetti. Lammii isee biyya alaa mana hidhaatti keessatti geesseetuyyuu qaamni alaa na gargaaru malee birrii naa kennu malee aan horii hin qabu jedhanii gidduu kana falmaa jiru. Nama 200 mana hidhaatti lammii biyya isaanii mana hidhaa keessa kaa'anii horii hin qabnu jedhu.
Kuni waan nama rakkisu maal barbaachisaadha biyya sana yoo xinnaate jara sana tikeetii awuroopilaanii kaffalanii fi biyya ofiitti deebisuu dhaban immoo awuroopilaaniidhuma isaanii awuroopilaanii isaanii biyya Taanzaaniyaatti erganii feesisanii biyya sana fiduutu rakkisaadha moo waan biraa maal of keessaa qabu wanti kun mootummaan kun tokko lammii isaa 200 biyya alaatti dhiisisee baajata hin qabu jedhee ba'ee gaafa dubbatu kun salphina. Kun rakkisaadha. Akkuma kanaan egaa amma kan biraa immoo oduun biyya sana keessaa ba'aa jiru maanni tokko namoota biyya Chaayinaa deeman hojiidhaaf deemu karaa lamaan deemama biyya sana keessaa ofiishaalii hojii hojjechuudhaaf namoonni Chaayinaa deeman jiru barumsa barachuudhaaf jechuudha hojii miti barumsa barachuudhaaf namoonni carraa barumsaa argatanii deeman jiru. Karaa biraatiin immoo warra dallaalaatiin gowwoomsamanii Chaayinaa keessatti barumsaaf deemtu jedhanii horiin irraa fudhatamee warri deeman jiru. Achi karaa lamanii jiru rakkinni jira. Gaafa achi deeman barumsi hin jiru. Kanaafuu nagada adda addaa keessa galu. Warri immoo karaadhuma seeraatiin iyyuu deemanii immoo barumsa barachuudhaaf achi deemanii jiran ammas horiin waan jaran geenyee fi waa nagadachaa barumsa keessan baradhaa jedhamanii karaa adda addaatiin waan hin taane keessa isa waan qaama nama adoochu kana diraagii kana keessa galanii nagada keessa galanii hidhamu namoota baay'eetu mana hidhaa keessa jira. Waan namoonni keenyas baruun jiru waa'ee caatii kanarratti waa'ee jumaa kanarratti maaliif qamaatu wanti jedhamu hin jiru akkuma aadaa keenyaa ta'eera. Biyya alaatti garuu biyya adda addaa keessatti garuu yakka. Jumaa qaamuun yookaan gurguruun Chaayinaa keessatti yakka guddaadha. Waggaa 15 amma umriitti nama hiisisa. Karaa kanaatiin namoonni Itoophiyaa biyya keenyaa baay'ee mana hidhaa jiru. Chaayinaa keessa hidhamanii jiru. Warri daldalaafis gara Chaayinaatti deddeebitan hin beektu ta'a. Jumaa kanarratti of eegaa. Warri immoo maatiin keessumaayyuu ijoollee keessan warri dallaalaa Chaayinaa keessatti carraa barumsaa isiniif argineerra jedhanii ijoollee keessan isinirraa fuudhamu akkuma isa kanaan dura biyya Arabaatti ergamaa ture sobaan ergamaa ture kana dhaqanii galaana irratti dhumaa turan kana ammas Chaayinaa keessatti rakkinni uumamaa jira ijoolleen namoonni baay'een mana hidhaa keessatti rakkachaa jiru lakkoofsi jaraa hin beekamu. Kanaafuu maatiin ijoollee keessan irratti barumsa gara Chaayinaatti erguu kanarrattis baay'ee xiyyeeffachuu qabnu. Warri ijoollee achii qabdanus immoo haala jarri keessa jiru hordofuu qabdu. Waan jedhuma kanarratti dubbachuudhaa fi gurra sin buusuudhaa jenneeti. Egaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya karaa kootiin wanti an qabu wanti gurra sin buusna jedhu kana waan an irraanfadhe waan itti dabalamuu qabu yoo jiraate Magarsa atitti dabaliiti oduu keenyaa sumarratti dhaabnaati. Sa'aan qabnullee hedduu xiqqoodha deeqatti naannoote. Wanni asirratti dabaluu barbaadu waa'ee filannoo biyya Ameerikaatti kalee godhame sanarratti keessattuu Ilhaan Umar sadarkaa nama gaafa Afrikaa dhalatee baqa keessa guddate taate Koongireesii Ameerikaatiif muudamuu isiitti filamuu isiitti hedduu saniif himmaasiin namni dhalataa Eertiraa ta'ee gaafa Afrikaatiif wanna guddaadha carraa guddaadha haalli kanaaf hin argamuuni. Akkasuma ammallee wanni jechuu barbaade biyyoota alaa kana keessatti uummanni Somaaleedhaa warri biyya keessatti mootummaa ijaarrachuu dadhabee nagaan waliin jiraachuu dadhabee biyya alaa keessatti sadarkaa muudamaa irratti heddummaachaa dhufaati jiranii. Akkuma beekamutti Kanadaatti sadarkaa ministeera immigireeshinaatti kan filameetu jira nama dhala Somaaleedha. Gara biraatiin ammaasiin biyya Kanadaa bakka adda addaa keessattis paarlaamaa naannootti kan filameetu jira karaa British Kolumbiyaatti. Biyya Swiidinitti paarlaamaa Swiidinitti intalti Leeyilaa Ilmii jedhaniinis paarlaamaa Swiidiniif filamtee jirti intalti dhala Somaaleedha. Uummanni Somaaleedha biyyatti wal dadhabaniis biyya alaa keessatti walii tumsanii wal bira dhaabbatanii sadarkaa mootummaa biyya jiranii keessatti hedduu filamuun argamaati jirti. Kunis waan irraa baratamuu qabu jechuun dabaluu barbaadee bafagaadhu. Galatoo kanarratti dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Magarsaan akkuma kanaan dura dubbanne isaati irratti raadiyoo afaan Oromoo qabna waggaa 4 ol kan deemaa ture. Torbanitti guyyaa 3 dhiyaachaa ture. Mee cufuudhaan duratti Magarsa waa'een egereen sagantaa raadiyoo keenyaa maanni mee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenyatti yoo namoonni
reediyoo sana yeroo dheeraadhaaf hordofaa turan jiru jaraaf waan itti himtu maal qabdame? Egedireen akkuma ammaan tana isaa amma biyyatti karaa televezyiinaanis biyyatti galaa waan jiruuf televezyiina afaan akkuma beekamutti oduu afaan Oromoodhaa DC irraa dabraa ture. Oduun duraan dabraa ture DC fi akkasuma ammallee Asmaraa irraa dabarsaa turre jechuudha. Ijoollee tiima garee Asmaraa jiru wajjin wal qindaa'uudhaani. Haalli biyyaa jijjiiramee dhufuudhaan murni Asmaraa irraa oduu dabarsan biyyatti galee oduun naannoo DC afaan Oromoo hin dabarfamtus gara biyyaatti deebitee jirti. Haaluma kana wal qabatee sagantaaleen reediyoonaa kan ammaan tana biyyatti dabruu deemu fuula duratti mariirra waliin jirra. Fuula duratti akkamitti itti fufna moo gara biraatti tarkaanfanna waan jirutu ammaan tana maanajimentii jechuun hooggantoota isaatii wajjin marii goggadamaa jira. Tanumaafuu Bafiqaadu bareeda haafteetii dhiheenyatti yeroo torbaan lama geenye keessatti adda barraa yeroo sanigaa bal'inatti haalarra geenye uummataaf dhaggeeffattoota keenyaaf warra bara afur caalaa jala deemanii hordofaniif gabaasaa takka haalarra jiru ibsinaa jechuudha. Fayyaa ta'ee galatamu. Galatoom egaa akkuma beekamu isaa televezyiiniidhaaf reediyoodhaan waggootan darban isin quunnamaa ture afaan Oromoo keessatti qoodatti fudhachaa ture. Kana booddee jijjiirama uumamee gara biyyaatti galamaa jiru kanarratti karaa afaan Oromootiin isa ta'u karaa afaan biraatiin inni darbaa jiru sagantaan reediyoo fuula duratti itti fufuu dhiisuu danda'a. Hooggantoonni dhaabichaa irratti dubbachaa jiru. Televezyiinii duwwaadhaan itti fufna waan jedhu dubbachaa jiru. Waan irra ga'ame fuuluma duratti isinitti himnaa iccitiin hin jiru kanuma gurra isin buusuudhaaf jenneeti. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota argaa dhageetti sagantaan gabaabaan jechuun danda'u sa'aatii tokko wajjiniin turreerra. Oduu gaggabaaboo har'aa asuma irratti raawwata. Jimaata immoo waan hafanii wajjin waan haaraadhaa wajjiniin amma walitti deebinutti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa nagaatti.